kutaan magaalaa boolee hojii baruuf barsiisuu afaan oromootiin bara 2012 haala milkeessuun danda'amurratti dhalattoota oromoo hayyoota qeerroo fi qarree kutaa magaalichaa waliin mari'ate jiraattonni kutaa magaalichaa tokko tokkosii carraa afaan oromootiin barachuu ijoolleen keenya argattetti gammannee jirra carraa barnoota aarsaa lubbuutiin argame kanatti fufsiisuudhaaf ijoollee keenya barsiisuudhaaf qophoofneerra jedhan waraqaa 6 kana keessa waan hin jiruu fi ijoollee gorsaan jedhu akkasaan dhufanii afaan keenya afaan adii kan nuu ta'uu dandeenye yoo ijoolleen keenya yoo obbolaan keenya harmootiin keenya abbootiin keenya yoo nu baratan. Afaan Oromoo jedhame hunduu maatii ofii karaa ofii karaa afaan ofii guddisuu karaa eenyummaa ofii dagaagsu irratti. Oduu hunduu hojjetee baay'isee namatti tola. Itti gaafatamaan waajjira barnootaa kutaa magaalaa Boolee obbo Bayyanaa Fissaa bara 2011 keessa manneen barnootaa shan keessatti barattoonni 950 afaan Oromootiin barsiisaa turre. Bara 2012 keessatti ammoo manneen barnootaa kutaa magaalichaa hunda keessatti afaan Oromootiin barsiisuudhaaf hojjechaa jirra. Hanga yoonaattis barattoonni 17,189 galmaaniiru. Galmeen barattootaa kunis yeroo amma itti fufee jira. Maatiinis ijoollee isaanii afaan dhalootaa isaaniin akka barataniif galmeessisuu qabu jedhan. Bulchaan kutaa magaalaa Boolee obbo Xilahuun Fiqaaduu gama isaaniin furtuuwwaa hundaa barnoota ta'uu isaa hawaasni Oromoo sirriitti beekuu qaba. Akka obbo Xilahuun jedhanitti bara 2011 keessa manneen barnootaa kutaa magaalichaa shan keessatti afaan Oromootiin barsiisaa turreerra. Bara 2012 keessatti ammoo manneen barnootaa kutaa magaalichaa hunda keessatti barattoota 10,000 ol afaan Oromoo barsiisuudhaaf sosochii barnoota hawaasa waliin taasisaa jirra. Kana milkeessuudhaaf ga'een dhalattoota Oromoo qeerroo fi qarree akkasumas hayyoota Oromoo olaanaadha jedhan. Kan baratetu mul'ata biyyaa dhugoomsuu danda'a. Kan baratetu seenaa sabaa kan kufe kaasuu danda'a. Kan baratetu guddina biyyaa keessatti dinagdee biyyaa ariifachiisuu danda'a. Namni hin baranne karaa kamiyyuu deemuu danda'u. Humni barate ga'ee guddaa qaba. Kanaaf furtuun waa hundaa barnoota. Meeshaalee baruu fi barsiisuuf oolan akka kutaa magaalichaatti guuttachuudhaaf biiroo barnoota Oromiyaa waliin hojjetaa akka jiranis obbo Xilahuun himaniiru. Manneen barnootaa kutaa magaalichaa hunda keessatti barnoonni afaan Oromoo idileedhaan akka kennamus himaniiru. Hoogganaan biiroo barnootaa Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo gama isaaniin hojii baruuf barsiisuu magaalaa Finfinnee keessatti afaan Oromoon akka eegaluu fi ga'ee beektonni Oromoo bahan galateeffataniiru. Akka Dr. Tolaan jedhanitti qabsoo yeroo amma argametti fufsiisuudhaaf karaa barnootaan ta'uu qaba. Hayyoonni Oromoo bu'aa argame kana qeequu dhiisanii ogummaan deeggaruu qabu. Abbootiin qabeenyaas misooma barnootaa cimsuu keessatti ga'ee isaanii bu'u akka qaban Dr. Tolaan himaniiru. Abbootiin qabeenyaa miidiyaan hayyoonni uummanni keenya bal'aan kan injifannoon nu geggeessuu danda'u barnoota waan ta'eef meeshaan keenya achirratti tumsa akka guutan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Sosochii barnoota afaan Oromootiin kutaa magaalichaa taasisaa jiru deeggaruudhaa fi biiroon barnoota Oromiyaa deeggarsa barbaachisu akka taasisus Dr. Tolaan himaniiru.